Jaarsa keessan tokkicha qabdan jabeeffadha. Jaarsa keessan jabeeffachuu baattanii kabajuu baattanii qaalii isaa dhaga'uu baattanii hoggaa jaarsi keessan oli isiniin jee gadi jettanii faallaa hin yaa'inaa warra shamarraniitiifin dhaamaa asumaan. San booda jaarsa kiyya kana duraanuu aara kiyyaaf akkana jechuun jira. Yoon an duraan sagalee itti ol fuudhadhe ishii jeetiin akkasitti. Amma garuu Yaa sayyidii jeeni. qaceelteef amma isumaafuu. Isumaafuu sanirratti hin qaceele. Yoon duraan karaarra hin jiraannellee akkasitti mataa qaqqabeefi boo namni miila jaarsaa jalaan jannata seene jedhanii ganaa miila isaatu irraa hin dhiqa. Arra dhugaa Wayin itti arra wayin dhugaa dubbatte gaafa. itti xiqqaadha moo wayii na fokkisa jaarsa kiyya. Miilaan Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hordoftoota fi daawwattoota keenya Salaamtaan tiyya tan onnee irraa burqite isin haa geessu qilleensarraan bakka jirtan maratti hundi keessan xiqqaa fi guddaa fi dhalaa fi dhiirti salaamtaan tiyya isin haa geessu jechaa arraan tana maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu arra gaa waniniin qabadhee dhufe dhimma gartee duniyaatu Duniyaa too akka amma duratti isin aarsuuf hin deemu arraan tana isii wajjiiniin gammadu deema gammachuu isii gammachuu isii ta maali yoo jettan duraan dhugumatti gartee dhugumatti jaarsa isii aarsitee jaarsi isii irratti fuudhuudhaaf alatti gartee gabbee fuudhaaf ammaan tana isiin qaceellaan hunoo sapiraayizii isiin quba hin qabne isii duuba godheefi nama magaalatti ergee sapiraayisii kannaas waa hundaas qopheeysee godheef san hunda maaltuu godhe qaceelloo isiin jaarsa isiitiif qaceelte saniitu sapiraayisii san hunda gooyseefi irraa gammadee maal jette amma dura yoo yaadattan warri viidiyoo tiyya san hin laalin dhaqaa laalaa Duniyaan jaarsa kiyya anumaatu aarsee alatti gabbaasee amma booda ishii ishii jeetiin mataa qaqqabee miilaa mataa dhungadhee qaalii isaa godhee isa jala deema jaarsa kiyya ganaa amma booda alatti hin baasu akka dhalaa biraa lallaalu hin godhu duraanis anumaatu aarsee ala gabbaasee jaarsa kiyya kana jettee abdii hunoo gaa Akkasumatti isiin qaceellaaniif inniniis isiif qaceelee qaceelloo san sapiraayizii qopheeysee viidiyoo takka gadhiisee ture garuu baga rabbiin si gammachiisee ja'an duniyaadhaanii kana hunda maaltu godheef qaceelloo isii sanii duniyaan dhuguma sanitti qaceelteef qaceelteefi akka inni alatti gana gad hin baane niin godha jisa akka ala hin laalle jette waan inni fedhu hunda qaalii isaa hunda isa niin dhaga'a amma booda jettee viidiyoo tiyya takka duraa takka keessatti illee dubbattee duniyaan maashaa Allah dhuguma sanitti qaceeltee dhalaan duniyaa irraa waa baradha wanni irraa barattan jaarsa fiitiif qaceeluu qaalii jaarsaa godhuu Jaarsi yoo jaartiin mana keessaa itti jallatte malee alabbee dhalaa biraa hin barbaadu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya jaarsa fi kana gartee deemii fuudhiis hin jaanii jaarsa fi dhalaan jaarsa fi deemii fuudhi yoo dhalummaan si heerumtuu jiraatte jettanii ala gadi hin baasinaa jette duniyaan. Wama dhugaa jette. Jaarsa akka deemee hin fuune namni dhoorku haadhuma mana haadhuma mana isiiti jattee dubbatte. Dubbiin tun dhibbaa dhibbatti dhugaa akka taate yoo jaartiin jaarsaaf qaceelte jaarsiniis akkasuma qaceeleefi fedhinnaa isii hunda waan isiin feetu jaartiif godha ture fuudhuu san hunda dhiisee maaliif ka jettu yoo jettan arraan tana duniyaan anumaa itti balleesse anumaatu aarse abbaa mana kiyyaa kana abdii jetteeti gartee ol baatee haasoyte woma gartee dhugaa jirtu san sanuma dubbatte sababii sanitti abdiin intala gartee fuudhuu deema muciyyoo biiftuu san ka duraan jaalatu Jaalala miyyoo sanillee dhiisee haadha mana kiyyaa tana, haadha ilmaanii tana wanni naa gahu hin jiru. Ilmaan kiyyaa fi anaa fi jaartiin tiyya adda baanee hin jiraannu. Nuti gartee walumaan jiraachuu bareedaa naa fi ilmaan kiyyaa fi jaartiin tiyya je'eeti as garagalee kaniinii fi gartee obboleessi Biiftuu sanilleen niin fuuyisaa, naaf fuuyisaa, naatu aruuza godhaafii je'ee dubbatellee dubbii isaa san hunda gartee lafa dhiisee yoon fuudhuu fedhees anumaaf fuudha malee an fuudha sanuu hin fedhu je'ee abdi. Yoon fuudhees jaartuma tiyya tanaan haaree deebi'ee haaromsee aruuzaa san godhaafii je'e. Maashaallahiin irraa ja'a. Akka nama tokkotti bakkaan jiru irraa. Maaliif kayoo jettu taatan dhalaan yoo yoo qaceelte nama ifumaa qaceele ta'a. Ifumaaf qaceelte jireenya sii kana keessatti. Qaceelluu baanaanoo jallatteetuma jalluma sisan irraan jiraatti. Oromoon hireen ta ganamaati. Hireen ganamaa ta gartee boodaa tun ta duraa tana hin caaltu. Hireen ta duraati. Isin warreen shamarranii warreen shamarranii warreen gartee jaarsi maa nurra fuudha maa nurra fuudha jaarsi kiyya yoo fuudhe niin ajjeesa niin ajjeesa sanis niin ajjeesa warri ju warri dabbaa gaazaatiiniin guba ableeniin dira dhalaa san gartee magaalaa tana keessaa hin baasa magaalaa tana keessaa hin baasa du'eetiin dhabama jettan shamarran hoddommaate dhiirti ganaadha afuriimi afuran shariyaan jette sanii miti saddeet fuudhuu teessi. Kana hundarraa dhalaan hoddommaattee jirti. Akka addunyattuu dhalaan dhiirarra hoddommaattee miiliyoona meeqaan jirti dhalaan. Kanaafuu booda deebitaniiti Nama komattanii ka qabdan jabeeffadhaa. Garuu wanniniin dhaamuuf shamarran gartee jaarsa hin arkatin ka lafa jirtan namuma tokkicha akka keessanii barbaaddadhaa. Ka jaartii qabu, ka ilmaan qabu kana hin laallatinaa. Maaliif booda Jaarti dhiirti tun jaartuma tiyya ta duraa saniitu irra naa woyyaa je'eeti si dhiisa. Deebi'ee san si bira faarsa. Jaartiin tiyya tama duraatii siin je'ee san hogga dubbate faca'uun keessanis hin oolamu. Isin warri shamarranii jaarsa keessan ka isiniif duraa ka isiniif boodaa tokkuma heerumu qabdan. Warreen kamiifin dhaama? Warreen dhiira dhiirtii irra fuudhuu hin feene. Kun namuma akkasii ilaalladhaatii sanuma heerumaa itti wajjiin jiraadhaa. Asumaan asumaan dhaamsiniin gartee dubartootaaf dhaamu dubartoonni dhiirti duraanuu karaan banaadha 4 nuu faqqadee jetti. Dhiirti afaaniif jetti malee afuran san fuudhuu hin feetu eega gartee jaartii takka fuute. Afuran san akka fuudhu warreen godhan gartee warreen dubartootaati. Dubartoonni jaarsa keessan tokkichaa kana qabdanii jabeeffattanii kabajjanii maal feeta maal feeta arraata bareedaadhaan mana keessattis yoo keessummeessitan hoggaa inni hojii dhufees hoggaa inni hojii dhufee deemu waan uffiti siin jees Waan inni fidi siin jee san kallattumaan deemtee fiduufii waan inni siin jee san kallattumaan deemteefii fiduu qabda malee kayi fudhadhu muka if kaayi ammaas dhalaan teeysee gartee jimaa fi shiishaa irra dhuydee dhiiraa wajji wal qixxaattee hoggaa jaarsi kee ergate kayi fudhadhu kaa maal na ergatte kaatee maan fudhanne hin jiinaan arraata bareedaa godhaaf Kannaaf yaada bareedaa. Maaliif dhalaan wanni akkas jettuuniif mirqaante sammuun sii dhiiraa fi Isiinis wal qixa. Hoggaa akkas teessee jimaa qamaatee shiishaa dhugdee sin dhageessu garuu mirqaante. Jaarsan dhageessu. Siif isiinis wal maqixa jechuu yeroo san. Kanaafuu jaarsa keessan san kabajaa, jabeessaa, qaalii isaa godhaa, nama isaatis kabajaa. Inniniis dhiirtiniis nama isii kabajuu qabdi. Oromoon maal jette? Dhalaan bultii feetu warra jaarsa isiitii kabajjii. Dhalaan bultii hin feene warra jaarsa isii dhiisi isaas hin kabajju warra jaarsa isiitiis hin kabajju. Akkasumas dhiirtiniis dhiirti bultii feetu gartee warra soddaa qabatti. Akkasumatti yoo bultii isii feete jabeeffachuu qabdi dhalaan bultii isii. Ammoo as garagartee booda kabajaa tana hunda dhabdee isa kabajuu dhabdee nama isaa kabajuu dhabdee yoo kana hunda qabaatte dhiirti wanni isiin gootu deebitee dhalaa nagayaatiin barbaadaa gartee taalaa amala gaarii qabdu jeeti alabba akka alatti hin baane san akka alatti hin baane san isini warra shamarraniitu godhuu qaba. Kana godhuudhaaf osuma beektuu dhalaan jan dhalaan beekallee hin qabdu hanga ayiliin isii hanga harmi isii rarra'u rarraatii jedhanii tun waan dhugaati. Dhalaan osuma beekaa fakkaattuuti ayilii qabdi jedhaniiti wallaaltuun guddoon isiidha. Akkatti dhiira qabaniis ni beekti. Akkatti dhiira manaa baasaniis ta beektu isuma. Osuma beektuu faallaa deemti. Faallaa tana guutumaa guutuu dhiiftee jiraannaan jaarsi waan fedhe godhaaf isiidhaaf. Kunoo Abdii Mustafaa akkuma laaltanii gartan sanitti aruuza gartee miyyoo saniif biiftuu saniif hin godhuu jaartuma tiyya tanaafin haadha ilmaanii tanaa godhaaf jeeti isii gammachiisuuf jee waan san hunda godheef. Kunoo haflaa godheefi viidiyoo duraa sapiraayizii nama magaalatti ergee godheef gartanii maashaallaa irraa jennaan. San hunda maaltu godhe? Qaceelloo isiin qaceeltee qaaleessaa amma booda niin godhaa niin dhagayaa arraas boruus jettee dubbattee tuutu san hunda godhee gammachiisee baga gammaddee yookaan congratulation jennaanii duniyaa tuub asumaan.